Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Kuraa Oro. Ashama harka fuunee hordoftoonni amantii biraa viidiyoo biraa qabadhee deebi'eetiin jira. Jawaadeen gumaa ilmoo tiyyaatii fi akkasuma gumaa furmaatee uummanni keenya Oromoo anaa waliin baaftan jechuudhaan dubbata. Jawaadee abshir silaa'uu ilmoodhaas rabbii kanamaa kanneetu namarraa fudhata. Ilmoon tee rabbiin siif kannaa ilmoo tatana caaltu rabbiin siif kannuu ta'a jechuu. Har'aan tana ilmoo dhabduus boru argattaa. Wanni ati silaahuu rabbii keetiif erga isiinis lubbuun siitis haftee har'aan tana as geesse. Alhamdulillaahi jii galata rabbii. Wanni silaahuu ati gootu takkalleen hin jirtu rabbiif galata galchuu qofa yoo taate malee. Akkasumatti wanni guddaan alhamdulillaahi jettee galata rabbii keetii galchite rabbiin siif haa kannuu nutis bakka jirutti du'aa'ii siif goona. Ilmoon tee ilmoon irraa baatus wanni takka illee wanni biraa hin jirtu. Akkasitti rabbiin ilmoodhaas siif kannaa isumatti fayyaa taanaan isiin mataa isiitiin jiraannaan ilmoo ni harkattaa abshiir jabaadhu. Akkasitti uummatuma keenya kanaafuu rabbiin akkasitti kan ilmaan hin qabnes ilmaan haa badhaasu kan qabeenya hin qabnes qabeenya rabbi haa badhaasu akkasumatti namuu waan dhabe hunda rabbi haa kennuufi rabbiin yaadaa fi muraada isaanii hunda rabbi haa guutu. Akkasitti rabbiin yaadaa fi muraada isaanii hunda rabbi guute. Akkasii rabbiin haa milkeessuun ja'a kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isinillee rabbiin isin haa milkeessu bakka jirtanitti rabbiin yaadaa fi muraada keessan isinii guute akkasitti rabbiin isin haa milkeessuun isiniin ja'a. Warreen nu hordofaa jirtan marti keessanuu bakka jirtanitti isin haa milkeessuu isin haa milkeessuu rakkoon takka illee isin qunnaminii bal'oo malee akkasitti rakkoon harkinaa. Rakkoo agartanillee warra obsee akkasitti rabbii jecha akkasitti dabarsee bal'oo fuulduraan as deemtu arku rabbiin isin haa godhuun isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya wanneen isin daammadhu kanumaa akkasiin isiniin jedha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.